akkuma isin jenne amma paartii aduu insulitaraatiin loogoo tokko akkamittaan hojjannaa kan jedhu qabnu isin fidneerra. Ergaa viidiyoo keenya laayik gochuun dagatina faanaatti gaarii jedhaatiin adeemsumaan gara dalagaa keenyaatti deemna. Amma loogoo kana hojjechuudhaaf tuulota xiqqoo fayyadamuudhaan haala xiqqaadhaan loogoo bareedu tokko akkamitti akka hojjennu ilaalla. As bira saayizii keenya kan jedhutu kan jedhu filanneeti. Ergasii as bira dhufnee halluu keenya halluu keenya irra galchina. Halluu fedha keessan irra ni galfattu. Ergaa halluu keessan filattanii booda salleetti godhanii as bira jidduu keessa qabuudhaan salleetti godhanii diraafi godhanii baasu jechaadha. Ergasii ergaa kanatti isin dhufe hambisa kana isin dhufe isin dhufe salleetti muuvii keenya fayyadamuudhaan jidduu barbaadnu keessa ni kaa'amna. Jidduu barbaadnu keessa ergaa inni dhufe booda iddoo duwwaa irratti itti gochuudhaan raawwachiisuu jechaadha kan salleetti ta'e. Ergasii tekstii keenya keessa seenuudhaan tekstii barreeffannaa jechaadha. Fakkeenyaaf fidela feetuu barreeffachuu dandeettu. Ishii fidela S ganaa hojjedhani si tuqaa. Ergasii immoo saayizii isaa ni dabala. Saayizii isaa hagana qofa erga na dabalee booda saayizii isaa waan xiqqaa ta'eef boca isaa gadhiisisuu qaba jechaadha. Boca isaa tekstii irra waan jiruuf create outline kan jedhu irraa balleessaa jechaadha. Amma haala kanaan barreeffama tekstii ta'e irraa badee jira jechaadha. Bocni isaa boca deebee jira jechaadha. Boca normaal ta'etti deebee jira jechaadha. Ergasii saayizii isaa akka nu harka hin galne shiiftii keenya gadi sun gadhiisin qabeetiin diraaggoon guddifannaa jechaadha. Chikkuu deebisaniitiin haala kanaan shiiftii keenya gadi sun gadhiisin kiliika kunuunfisanii diraaggoodhaatiin guddifannaa jechaadha. Hamma isaa akka jidduu isin dhufuutti eegdaniitiin guddifattu jechaadha. Haala kanaan caafii lamaan isaa bareeda. Ergaa akkanatti isin baay'een booda bakka iddoo duwwaadhaatti kilikkootanii caafii lamaa akkanatti isin isaan laaltanii lamaa isaa walirratti salleekti jechuu jechaadha. Ergasii viidiyoo keessan keessa seenuudhaan as viidiyoo keessan keessa seenutu salleektii kilikkootanii booda pre-render kan jedhu kan keessa wayi dammoo shift plus control plus F9dhaan bandaniitu jechaadha. Wayi dammoo pre-render kan jedhu kana sarara kilikiin gootu. Ergasii akkanatti erga nu baaseen booda kanarratti kilikittu jechaadha. Ergasiin booda haala kanaan boca keenya haala kanaan nu baasaa jechaadha. Erga haala kanaan nu baaseen booda halluu isaa irratti hojjechuudhaan guruppii irra kan jiru waan guruppii godhaniitiin addatti halluu feetan ta'uu hin dandeettu jechaadha. Halluu feetan kilikirra godhanii akkasii halluu as keessaa filattaniitiin halluu barbaadan kilikirra jechaadha. Haala kana halluu kana deebii akkasii immoo guruppii walitti galchuu qaba. Walirratti salleetti godhatiin guruppii godha. Ergasii haala biraatii yoo barreessuu barbaades as bira dhufeetiin shiiftii keessoo gadhiisee walii gadi keessaa jechaadha. Diraaga qabuun walii gadi keessaa jechaadha. Ergasii naannoo kana kaa'uudhaan wanta barbaade irra barreessuu danda'a jechaadha. Fakkeenyaaf tekstii keenya keessatti deebinuutiin maqaa kaampaanichaa fiixeen bakka maqaa kaampaanichaa gochuu dandeettu jechaadha. Salaam wanta kaampaaniyaa jedhu fakkeenyaaf haala kanatti keessatti waan barreesse ergasii salleetti godheetu saayizii barreeffama kiyyaa barreessuu danda'a. Ishii 12 xiqqaata. Sebenarnya kalau sebenarnya juga tahu hal bisa kamu asal dan bisa hal kita tidak punya itu. Kasih mereka nanti sama boda seperti tentu itu apa yang itu apa itu itu kasih tekstil dulu asperas terus di barisnya saya sekali kasih
bishaan qulqulluu jennuuti. Haala kanaan barreessineeti yoo barreeffamni keenya xiqqaate guddisuu dandeenya jechuudha. Haala kanaan halluu isaas amma kana gootanii booda sirreessuu dandeettu jechuudha. Haala kanaan loogoo amma salaan wata kaampaanii kan jettu haala kanaan loogoo bareedduu ta'e jechuudha. Haala kanaan isin galee jira ittiin abdiin qaba. Viidiyoo keenya sabskiraayib gochuun dagatina akkasumas paartii itti aanu isin qabanii qabanii fi turtii gaarii isin